Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune warra amantaa biraas akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii jajjabaattuu bakka jiraattanii bakkuma jirtan maratti rabbiin fayyaa nagaaf sina godhu siniin jecha warra YouTube chaanaalii kanaaf haarawaa taatan laayikii sheerii sabskraabii naaf godhaa siniin jedha. Egaa maal qabattee dhuftee yoo kan jettan ta'e hadda namarraan dhukkee kaasuu dhufe. Namarraan dhukkee kaasuu dhufe nan dhowwinaa isiniin jedha. Eenyurraa yoo jettan eenyurraa yoo kan jettan taatan viidiyoosii suuraa isin mul'isa xiqqoo hundi keessanuu hin beektan jedhee yaada. Eenyu kun? Kuneen abbaa kana dhukkee irraa kaasuu dhufe. Dhukkeen irraa kaasaa tokkoon keessan immoo hanga viidiyoo xumuraatti na jalaa hin deemina. Sabboontuu Wallaggaa irraan dhukkee kaasuu dhufe kaadha. Na jalaa dabaa tokkoon keessan waa jettanii. Viidiyoo kanaa hanga dhuma viidiyoo kanaa tokkoon keessan hin deemina. Amma xumurtanii deebii gahaa quubsaa tokko ajjalatti naa keessanutti isiniin jedha. Innis maanii yoo kan jettan taatanii sabboontuu Wallaggaa jechuun akkam jedhee isinii ibsa. Akkam jedheen dhukkee irraa kaasa. Sabboontuu Wallaggaa Sabboontuu Wallaggaa nan arrabsaa waan jedhaanii fi afaan koo keessa na eegartu. Sabboontuu Wallaggaa keessa. Wallaahi mucaa kana baay'ee tokkon jaalladha akka malee. Sabboontuu Wallaggaa jechuun nama waan beektuun beekumsa ofiitiin waan beektuun nama of hin tulleedha jechuudha. Sabboontuu Wallaggaa jechuun nama bakka nama hin tuffanneedha. Maaliif amma sababa Saayidoo fi Hayyuu fi Sumayyaa qeeqaartu jechuudha. Waan hin taane jalatti barreessaartu jechuudha. Viidiyoo irratti hojjetaartu jechuudha. Oromoon miliyoona 60 jettu miti. Utuu kan akka sabboontuu jechuudha. 1,000 kan akka sabboontuu Oromoo 1,000 taate wallaahi silaa Oromoon qaata jechuudha. Kutteetti jechuudha. Silumayyuu Oromoon keenya nama tattaafatee nama bakka guddachuuf yaadu hin jaallattu. Karaa kamiinaan qoffisaa, karaa kamiin hamilee cabsaa, karaa kamiinaan bakka miidiyaa irraa galchaa jechuuf tattaafatti. Sabboontuu Wallaggaa ani siin beeku isin nan beektu. Garuu bakka yuutuubii namni viidiyoo gadhiifate jechuudha. Wallaahi mucaan kun jechuudha. Bakki siif dhibde tokko hin jiru. Koomantii namaa barreessiti, laayikii namaaf gooti, sheerii namaaf gooti. Hamma dandeettii ofiitiin nama hirmaatudha jechuudha. Nama gargaarudha. Jechisii keessaa bahu wallaahi namaaf barnoota ta'u malee waa tokko waan nama qochoo tokko qabu. Wanti isin dubbattu jechuudha. Wanti isii keessaa bahu jechuudha. Bitaa ofii mirga ofii ilaalte kaatee nama dubbatudha. Dhugaadha. Saayidoonii fi Sumayyaan duraanii
Hundi keessanuu argitanii turtan. Akkaataa jarri hiidatti baasu, akkaataa jarri walii wajjin jiraataa turan. Deengedda jechuudha. Raamadaana duraa darbe deengeddaas akka inni itti baase argitan. Hiidaa Arafaa deengeddaas akka inni itti baase argitan. Suuraa ofii, suuraa ijoollee isaatiif, suuraa haadha manaa isaatiif wajjin, suuraa walii wajjin hiida baase jechuudha. Sababni isaa maanni? Sababni isaa utuu inni sardamee jarjaree hayyuu gochuu dhiise kun hariinoo hin jiru. Kun hariinoo hin jiru. Eenyuun immoo Oromoo ta'ee Sumayyaan waan Oromoo hin taaneef biyya akkas sagoote laa Oromoonuma keessaa eenyuun jaarsi irratti fuunaan aamin jette wajjin taqabbaltee jiraattu. Hin sobinaa. Garuu warri bultii hin qabne, warri bultii ammallee bultii hin qabaanne hin haasayinaa. Wallaahi isin maalummaa bultii hin barre hin beektan waan ta'eef. Isinii galee bultii jechuun waan inni ta'e kanuma hin beekne miidiyaa irra dhuftanii hin haasayinaa. Sabboontuu kana immoo hin qeeqinaa, irraa gadi lalshash, irraa gadi bu'aa. Wallaahi mucaa kanarraa gadi bu'aa, hin qeeqinaa, viidiyoo irratti hin hojjetinaa. Waan feete dubbachuun, waan sammuu si keessa dhufe dubbachuun jechuun mirga siiti. Yoo isiniin taane jalaa deemaa hin dhaggeeffatinaati. Sumayyaa miti inshaallah kan akka Sumayyaa 100 jaallattu. Maaliif haqa jaallatte malee isin Sumayyaa qofa osoo hin taane waan isin ilmoo wajjin rooraa aartu. Aarii waan nama hin goone hin qabu. Jaarsi keessa yeroo isin irratti fuuchuu miti. Shamarran tokko isin irratti jaallate akkam taatu? Wallaahi Sumayyaan obsa qabdi. Obsa qabdi. Utuu anaati ijoolluma isaa kana niyyi aariitti baadha. Ijoolluma ofii dhalee kana niyyi nyaadheetuma aarii sababa isaa aarii ijoolleetti baadha. Isin immoo obsa qabdi. Ijoollee isaa qabattee takkaas dhayxee takkaachi dhayxee jechuunsi sababa aariiti. Aariin waan nama hin goone hin qabu. Aariin lubbuu ofiiyyuu nama hin fo'achiiftu. Kuchisi lubbuu ofii namaan jettiin. Maal taataan? Sabboontuun haasaan sabboontuu keessaa bahu jechuudha. Haasaa ilmoo namaa kan tokko keessaa hin gatamne hunda kan baqa namni irraa baratu qofa dubbatti malee haqa dubbadhaa sen. Wallaahi jechuun haqa bakka haqaatti hin dabsinaa. Haqa kun kana. Sababa siin bakka keenyan taane qofaa fi ijatti hin baasinaa. Sumayyaan jechuun haqa dubbadhaa. Ayyee amma dheengaddannaan akkana ta'ee suuraa sana as fidee miidiyaa irratti boo'u kana jechuudha. Ishee maa dhiisee hayyuu keessanitti hin galin. Isitti galee wajjin hiidan baasu. Gaafa duraas maa ittiin hin mari'atin innis. Gaafa duraas akkanaa akkasii bilbila na jalaa kaasuu dide, sagalee na deebisuu dide jedhaa turte jechuudha. Afaanis wallaalus kan haasa'aaru hedduutu jira jechuudha duraan. Hadha immoo sabboontuu nyaachuudhaas itti deebitan. Maaliin qaanfattanu xiqqoosii waan feete deeggaruu mirga siiti. Wallaahi nama qeeqamuu qabu miti sabboontuu. Wallaahi miidiyaa kanarratti nama jajjabeessu, nama bukkee dhaabbatu, nama bakka hamilee namaa ta'u, nama bakka waan beeku, nama gargaaru silaa abshir jabaadhaa ijoo jechuu qabdu malee viidiyoo irratti hojjettanii koomantiidhaan ati Sumayyaa jaallatta, ati maarreedha, ati akkasii
komantii si jalatti waan sin barreessitan nan argaanillee. Jalatti barreessitanii hin qeeqinaa gadi bu'aa waan dhugaa dubbatte siin. Waan sirrii dubbatte gadi bu'aa irraa yaake. Isii qofaa miti kan dura Sumayyaa faarsaa ture, Sumayyaa gootaa, Sumayyaa maarree, Sumayyaan akkas kan jedhaa ture sabboontuu tokkittii miti. Kan irratti viidiyoo hojjete bakka warruma yuutuuba qabu hunda irratti hojjetaa ture. Isiin haqa asiif achi fiidiyaa fiiguu dhabuudhaaf iyyee qeequutti ol kaatan jechuudha. Gadi bu'aa wallaahi nama colleedhaan talli sun wallaahi rabbi si'a guddisu rabbi bakkaan si'a ga'u inshaallah sin jedhaa. Siluma namni keenya nama tattaafatu nama bicuusii jira miti irra beekamtii wayii qabu karaa kamiin hamilee isaa cabsina karaa kamiin ol deebifna jedhee yaada. Kanaaf silaa viidiyoo kanan argita jedhee yaada sabboontu abshir jabaadhu. Namni nama qeequun bareedaadha maaliif si jajjabeessa. Akkati jajjabaattu akkati bakka hamma duraanirra hamilee horattee akkati jajjabaattu si godha. Jabaadhu kanaafu wallaahi nama tuffanne miidiyaa kanarratti nama lama siin nama lama wallaahi kan biraa isiniif fidaa nama gargaaru nama bakka nama tuffanne kun yuutuubni xiqqaadha kun yuutuubni guddaadha mee sabboontuu sana. Wallaahi laasim innaan bakka yuutuubii nama biraa dhaqi achuma jirti isiinillee komantii barreessite laayikii goote amma akkanaan dhaqa isiin achuma jirti. Mee namni akkanaa jiraa namni nama gargaaru namni bakka nama jajjabeessu mee ebeluu jedhame mee himaa bicuusi guddate yuutuubni isaa bicuusi jennaan lamoo bilbiluma kallattiin nu dawwalaa nama jalaa kaasu. Dhufee komantii fi laayikii namaa gochuu miti. Asii ati kaardii guuttatteetti dawwallaanuu si jalaan kaasu. Nama immoo akkas nama bakka nama gargaaree hamilee namaa ta'u siluma namni keenya hin jaallatu. Qeequudha, hamilee cabsuudha. Bakka akka inni miidiyaa kanarraa badu akkas yaaddan akkasii miti gaa isiin nama barate waan ta'eef kanaa ol akkasiin cimtee dhuftu abdiin qabaa. Ani baay'ee tokko jaalladha wallaahi dhugaa rabbi baay'ee tokko nama rarti beekuun jechuun isa siin bakka gara laafettiidha baay'ee tokko akkuma amman argittu baay'ee tokko bakka kanaaf wallaahi irraa gadi bu'aa hin qeeqinaa wallaahi biliis hin qeeqinaa hin ta'u bakka maal isin balleessite waan fete haasoftu isinuu waan dhugaa malee bitaaf mirga ofii ilaaltu malee waan dubbattu wallaahi haasoftu dhiisaa irraa gadi bu'aan qeeqinaa abbaa isaa jaallattu wallaahi isiniin jedha. Viidiyoo kana sheer godhaatti sabboontuu biraan nagaa sabboontuu abshirii waa tokko sitti hin dhaga'amin hamilee sii ta'a kun wallaahi hamilee sii ta'a si jajjabeessaa akkatti amma ergasiirra amma duraanirra akkatti beekaan jira miti cimtee waan garagaraatiin nama gargaaruudhaan beekumsa qabdu nama cinaa dhaabbachuudhaan hanga duraanirra itti sharaftee jechuudha. Akka ittiin uummata kee bira dhaabbattu abdiin qaba. Kanaasa immoo kan komantii barreesse kan sirriitti viidiyoo hojjete I don't care hojjetu. Kan si qeeqe hamilee sii ta'e kan si qeeqe. Kanaaf jabaadhu jabaa ofii abbaatu jabeeffata.
Siniin jedha warri YouTube chaanaalii kana haarawaa taatan sabskraayibii, laayikii, sheerii naaf gochuu hin dagatinaa. Warreen immoo maatii naa taatan laayikiidhaan na jajjabeessaa akka nama hunda na bira naa ga'u. Laayikii, sheer gochuudhaan immoo sabboontuu sana biraan naa gahaa. Isiin hundufti maallaqaa jedha. Isiinuu na bira dhufti yoo. Isiinuu ala xurii dhufti. Kanaaf jabaadhuu si faana jirraa. Jabaa ofii abbaatu jabeeffataa. Siin jedha amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii nagaan naa tura.